hepatitis hedduu bakki nama halaaku jiru hepatitis vaayirasii wayim shimbirroo kajaaniin kuni akkaan nama daddabra akka dhukkuba biraati miti. Hurkaa wal qunnamtii saalaa tahuu hurkaa tahuu jiidha nama vaayirasii san qabu hancufallee maan taane kiisiin hundaan dabra akka HIV ti miti. Persentii 44 irraa hanga 50tti chaansii nama dabru qaba waggaa takkichaa wal xuyita. Dhukkuba mallattoolee hunda himu jirta hedduu bareedaadha waan hedduu gizeen waa kanatti irra qophootee kanatti hundeettu hedduu dasija. Namuu asirratti waan jiru irratti yaada jiruu fi waan dubbisnee fi akkasitti gama saayinsiitiinis gama kaaniinis hedduu waan bareedaadha irra jiru waan bareeda jirta. Especially gama dhukkubni akkatti daddabru irratti hedduu kontaajeesiidha. Kontaajeesii jechuun dhukkuba akkaan namarraa nama daddabru jiidha barbaada bakka inni hancufaan tahuu hurkaan tahuu nama dhukkuba san qabu tokkorraa tokko dabraa jechuudha. Akka maatii haasawuu turte irratti faamilee keessaa namni tokko yoo qabate hunda isaanii dabarsuu danda'a. Saniifuu gizeedhaan yaalamuu qaba dhukkuba akkaan nama dabru. Persentii 44 irraa hanga 50 hoggaa takkichaa nama dhukkuba qabu wal xuyixeen probability dabru qaba. Ajaa'iba waan isinitti ta'u HIV AIDS garuu persentii takkaa gadi probability inni dabru qabu. Saniifuu harka meeqa dachaa meeqaani hepatitis nama daddabraa jechuudha. Wal qunnamtii saalaatiin ta'u hepatitis irra daddabru hin jiru dhukkubni namarraa namatti. Hurkaa jiidhaa hancufaan wanniidhaan saniifuu dhukkuba hedduu hamaadha. Dr. Najib akka dubbachuu jirutti argitanii jirtan mallattoolee jirtuu fi kana hunda tuquu ture. Inni laaftumatti haala wanni tiruu feel godha akkana jechuun namni tokko gizee dhawamee wanni tahee gizee madaan fayyitu xabaasaa taatee fayyitimi. Tiruun gizee madoote hepatitis jechuun madaa tiruu jechuu hiikaanis afaan oromootti yoo jijjiirre. Inflammation of liver jechuu saniifuu gizee fayyitu maal taatee fayyiti xabaasaa taatee fayyiti. Coraan tokko yoo coraan waasi dho'ee harkarra coraan gizee xabaasaa ta'e bakki xabaasaa tun akka coraa kaaniiti miti. Coraan kaan hurkaa baasaa hurkaa naqa bakki xabaasaa san cuccufamee jira. Akkasitti turuunis dalagaa ala taati jechuu cuccufamtee waa takka dhiigni keessaan dabruu hin danda'u gamanaa dabruu hin danda'u dhiigni bishaan itti duudufannee ta'e turuu keessaanii gama qaamaa achi seenuu waan hin dandeenyeef achumaan garaan si boqoo keessi ta'aa miilli si ta'aa achiin mallattooleen adda addaa dhuftee jechuudha. Tiruu keessatti pirootiinaa oomishama. Pirootiinni sanis oomishamuu hin danda'amu turuun dalagaa waan dhaabdee jirtuuf saniifuu kun hundi rakkoo adda addaa kafidu tahaa jechuudha. Saniifuu dhukkuba akkaan hamaati dhukkuba akkaan badaati jechuudha. Dhukkuba tanaafi haati takka gizee garaa qabdu nisee jaanii shamarri tokko gizee garaa qabu gizee hospitaala dhaqee kitittilii godhuudhaaf follow up godhuudhaaf hospitaala deeyitee deddeebitee kittibaatii dirratti hanga ilmoo dhaltutti hospitaala deddeebitu wanni isiin takka laalamtu hepatitis kana. Hepatitis yoo qabaatu taate shimbirroo kana yoo qabaatu taate akka ilmootti hin dabarreef akka ilmoo dhaltetti kittibaatiin diramaaf kan namaaf jechuudha. Maaliif dhukkuba akkaan jiidhaan daddabru ilmoon gizee dhalattu jiidha haadhaatiin gizee walxuutu waan itti dabruuf jecha. Saniifuu dhukkuba akkaan hamaati waan ajaa'ibarra jirta waan bareedarra jirta diskishina ibsa bareedaa kan nu jirta Dr. Najib hedduu bareedaadha.